Hojjettoonnii fi hooggansi baankii siinqee sagantaa shaaraa magariisaa marsaa arfaffaatiin biqiltuu dhaaban. Hojjettoonnii fi hooggansi baankichaa sadarkaan jiran bulchiinsa magaalaa sulultaa mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa sulultaatti biqiltuu aappilii, zayitunaa fi biqiltuu biyya keessaa kan gaaddisaaf oolu garaagaraa dhaabaniiru. Pireezidaantii Itaanaa Korporeet Istiraateejii fi Misooma Biizinasii Baankichaa obbo Yohaannis Mangistu baankiin siinqee dinagdee qonnaan bulaa guddisuuf kaayyeffatee hundaa'uufi yeroo ammaas gama tokkoon dinagdee hawaasaa guddisaa gama biraatiin ammoo dirqama hawaasummaa bahachaa jiraa jiran. Ummata Oromoo keessattuu sirriitti tajaajillee humna jijjiiramaa ta'uuf baankiin siqqee harka walqabanne akka sirriitti hojjechaa jiru kana ibsuu barbaanna. Sagantaa shaaraa magariisaa marsaa arfaffaanis biqiltuu tajaajila nyaataa akkasuma gaaddisaaf oolu dhaabaa jiraachuu himan. Kan dhaabne mana barumsaa keessatti dhaabuun kaayyoo mataa ofii qaba jechuudha. Jenereeshiniidhaaf dhaabna nuyi hin dabarra. Jenereeshiniin borullee baankii siinqeellee warri hoogganuu danda'ullee asuma keessaa biqila jechuudha. Kantiibaa Itaanaan bulchiinsa magaalaa sulultaa obbo Abbuu Birkii sagantaan ashaaraa magariisaa rakkoo jijjiirama qilleensaa addunyaa yaaddessaa jiruuf furmaata ta'uu dubbatanii magaalichatti ganna kana biqiltuun 1,400 caalu dhaabamuu himan. Akka magaalaa sulultaatti bara kana erga dhaabbiin kun jalqabamee naannoo biqiltuu 1,447 ol dhaabnee jirra. Biqiltuuwwan dhaabamaniif kunuunsa taasisuu fi irra jireessa bakkeewwan xixiqqaarraa bilisa ta'anitti dhaabamaa jiraachuus himaniiru. Namni dhuunfaadhaa dallaa isaa keessatti hin dhaabbata. Dhaabbileen barnootaa ni dhaabu. Dhaabbileen amantaa ni jiru. Waldaaleen adda addaa hin dhaabu jechaadha. Kunuunsaan wal qabatee hordoffiin hin godhamaaf jechaadha. Inni kun ammoo ammallee caalatti akka cimu nutti agarsiisa. Hojjettoonni baankichaa dhaabbii biqiltuu kana irratti hirmaatanis biqiltuu dhaabuun qilleensa qulqulluu fi jireenyaaf mijataa ta'e argachuuf nu gargaaraa jiran. Dhala namaaf biqiltuun baay'ee murteessaadha. Waan harka keenyaan balleessine immoo bakkatti deebisuun dhaloota borii fi wanta barbaachisu kaa'uun dirqama ammanurraa eegamudha. Wantootni amma nuyi dhaabne appiliin jira, mukoonni gurguddaan kan akka tiraa, birbirsaa, gaaddisaaf akkasuma immoo mukoolee kanaan dura seenaan beenullee har'a ashaaraa akkanatti ashaaraadhaan ka'uun waan guddaadha. Baankiin siinqee akkuma beekamu duudhaa hawaasaa keessaa kan argame. Maqaasaas hojiinsaas wanti nuyi dhaabne illee kanuma. Irri caalaasaa kan nyaataaf oolu kan akka appilii. Gaaddisaafis kan oolan immoo muka biyya keessaa laaftoo, waddeessa, sootalloo kan jedhamanii fi kan kana fakkaatan har'a dhaabnee jirra. Kaayyoonsaas tokko mukeeliin biyyaa kun akka isaan hin banne akka itti fufuu qaban. Wanti nyaatamu immoo ijoolleen as ooltu kun irraallee fayyadamuu akka qaban boriftaan illee qe'ee isaaniitti akka deebisanii fakkeenyummaa kanaan itti fufuun barbaadameeti kan asitti dhaabbate. Biqiltuu dhaabuun qofti galma waan hin taaneef kunuunsuun galma yaadameef oolchuu keessatti ga'ee isaanii akka bahatanis dubbataniiru. Nan dhaabee dhaabee biraa deebi'uus hin taane biqilaa isaallee dhufee ilaaluun kunuunsuun dirqama kooti. Dhaabuu qofti galma hin ta'u yoo qabatee lafa yaadamu sana ga'eedha jedheen itti amanan.